duulli ba'amaa jiru, waraanni godhamaa jiru oromummaa gaaffii hiree murteeffannaa uummata oromoo irratti sabboonummaa oromoodhaa fi sabboonummaa Itoophiyummaati ifatti walitti ba'ee wal lolaa jira jechuudha. Kun lola samaayiiti. Kana beekuu qaba uummanni Oromoo. Lola isa maayiidha. Sabboonummaan Oromoo kan ittiin badu yookaan immoo yoo uummanni Oromoo jabaatee dhaabbate sabboonummaan isaa kan ittiin dagaagu, kan ittiin isa bilisoomsu, kan ittiin isa walaboomsu ta'a. Kanaaf uummanni Oromoo sabboonummaa wal dura dhaabbataa jiru, sabboonummaa Oromummaa wal dura dhaabbataa jiruu fi sabboonummaa Itoophiyummaa wal dura dhaabbataa jiru gad ba'ee dubbachuutu sarara jira. Fedhiisaa dubbachuu qaba uummatni kun sa'aatii kana. Kana kan wal lolaa jiru.